fudhanne jira tooftaan biraa dogongora jennee namannu. Garuu why don't you give us credit? Biyya xiqqoo wayaa nagaa dubbachuun waboo jettee yaamuu dhiisii cinama goruun nama ficcisiisu keessatti nuyi bar paartiin keenya bar koongirasii taa'eeti ejjennoo tokkoon wanni shanee jedhamu hin jiru waraana bilisummaa Oromoo malee jenne barnu. Where were you? San qofa miti bar. Dargaggoonni kun waraanni kun dhiibameet bahee shiftaa miti. It's not a rebel without cause. It is a rebel with just cause. The government must sit down and negotiate jenne. Finfinnee teenye diaspora teenye mi bar. Finfinnee 4 kilo cinaa teenye dubbanne bar kana. We know what we're doing. Garuu warri waboo deeggarreettan akka ijoollee san hin miinetti of eeggannoo godhaa. Because we know what's going on. Hin qoqqoodinaa ijoollee isinitti himna. Walitti hin naqinaa. Leave them alone. Do I have to say the details? No. Waan hojjetamu ala kanatti eega dhufne waan agarre baay'ee jira. Waan nama qoqqoodu. Waan nama lubbuu fi kennee jiru gartuu gartuutti qoqqoodee wal ficcisiisuudhaaf shira mun beeyna bar. Ta'a keessaa kana. Nu miti kan ijoollee san miidhaa jiru. Nuyi hamma humna keenyatti hojjechaa jirra. Namni hojjetu waliin lolu kataa'ee odeessuuf nama walitti naqa. Isinitti hima. Kanaaf, how about you put your money where your mouth is? Put it there. Action speaks louder than words. Okay? Whatever you do, don't be destructive force. Whatever you do, don't be destructive force. Nuyi karaa itti amannee jira. Yoo dandeessan nu gargaara. Yoo dandeenye karaa hin ta'a jettan san gargaara. Garuu negative energy ila nuyi ummata keenya keessa jirra. Ummata keenyatti gad deebina. Waan hojjannu waan dubbannu hin beeyna. Wanni guddaan diaspora irraa barbaannu maal akka ta'e isinitti himu? It's not your dollar. No. We want the dollar, but it's not the most important. The most important is toxic energy nutti hin ergina. Ummata ajjeefamaa jiru, hidhamaa jiru, beelli rakkisaa jiru, waan uffatu hin qabne, bakka bulu hin qabne. Summii itti gadi hin facaasinaa. Summii itti hin facaasinaa. Show your love for Oromummaa. Show your love for your brother and sister. Show solidarity. Kanuman jedhaa galatooma. Officially, but